Ashamaa harka fuunee kabajamtoonnii fi hordoftoonni maatii Mastuu taatan hundi keessanuu kan biyya keessa jirtanis kan biyya hambaa keessa jirtanis nageenyi Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu nagaa jirtu ani nagaa kootii galata Waaqayyo. Naguma uti ani jira isatti haa tolu isiniin jechuu jaaladha. Dhiifama dhugaa rabbii maatii Waaqayyo jechuudha. Gisee har'aa dhugaa nama amanuun edha baay'ee ulfaatadha dhugaa waaqa baay'ee tokko nama amanuun baay'ee tokko ulfaatadha. Maaliif ani durallee jechuudha akka namni dhaga'u akkas akkas sani hin barbaanne jechuudha. Garuu immoo jechuudha walee maaluma si godhe garuu maaluma si godhe walee garuu jechuudha. Maala si godheetuma deemtetuma jechuudha maaliif maal gocha bilbila manaatti irratti dawwaluu dhaqxeetoo gara dhugaa waaqa baay'ee ulfaataadha dhugaa waaqa jechuudha. Baay'ee tokko ulfaataadha dhugaa waaqa jechuudha. Duraan ani bilbila kiyya yeroo na achi ba'u yeroo mana madaamiitti ba'u bilbila kiyya achitti gatee tanan ba'e jechuudha. Bilbila kiyya san irratti dawwaltee bilbila kiyya san irratti dawwaltee kaasaan abbaa daa'ima kiyyaatti bilbila jalaa kaase jechuudha. Jalaa kaasee kan isaan itti haasofte kaza iyyaafatee jechuudha. Bilbila namatti fayyadamaa jiru kennitee fi bakkeen ani jiru sanitti dhufee daa'ima kiyya narraa fudhachuu hede jechuudha. Yookaan manatti deebi yookiin manatti deebi yookaan daa'ima kiyya naaf kenni naan jedhe jechuudha. Ani ji'a meeqa muka wajjin tasa qaayyee hara daa'ima kiyya narraa fudhachuu dhufee daa'ima kiyya akka inni narraa fudhatu barbaadde goorxanyaatti jechuudha. Maal si godhe walee kana mulu maalidhaaf kana mulu itti himte jechuudha. Qubna garii godhee jechuudha. Maaliif ee wanti kunis dogongoraanis ta'u dhugaallee ta'u jechuudha. Ni garuu daa'ima kiyya narraa fudhachuu gadi jechuun yeroo duraa san itti himuudhaaf fi yeroo naaf hin kennine jechuudha. Yeroo naaf hin kennine ture. Akkan itti hin himne iyyuu yeroo naaf hin kennine har'a garuu immoo gaafa daa'ima fofooti argu daa'imti kun kiyya kun akkasi kun akkana jedhee maala si godhe gooddanyaatu maaluma si miidhe. Itti himuu hin balleechine ati. Baga itti himte rakkoo hin qabu. Garuu immoo maalidhaan waan hin jedhee dubbadhullee hin beeku dhugaa waaqa dammoo jechuudha. Akka waan qubna garii godhee jechuudha. Maaliif bakka namni jechuudha bar namni birriidhaan bitama. Bakka waan xiqqishuu yoo namaa godhan ishumaan bakka ilmoo kee dabarsitee kennitatti fakkaate jechuudha. Sababa saniif waan inni fidee dhufe dhugaa isinittan agarsiisee jiru maalidha kun jettanii maalidha kun kuni qubna gariidha jechuu dandeessu jechuudha. Sababa saniif iyyuu dhugaa na ajaa'ibe jechuudha. Maaliif daa'imti kiyyas kanaan lawwaxama anis kanaan lawwaxama ta'uun waan xiqqishu tanaan lawwaxa natti dhaga'ame jechuudha. Kun immoo sababa goddanyaa kiyyaatirraan kan ka'e jechuudha. Ani nama takkatti hin himu. Uffadheetuma na dabadheetuma taa'a jedhee yaadee ture garuu jechuudha. Garuu immoo maal godhure meeqoo asirratti agarsiisa dhugaa nama garrama dhugaa waaqaa jechuudha. Kanuma fanna akka fe'ee dhiifama naa godha maatii waaqayyo laalaa kun kana jechuudha qubna garii godhee qubna garii godhee jechuudha tana fidee dhufe jechuudha. Daa'imti kiyya kanaan jijjiirama kanaan ji'a meeqa mulu gara kootitti baachaa ture kanaan jijjiirama baay'iseen ajaa'ibe jechuudha. Tana qubna garii godhee tana qubna garii godhee naa fidee dhufe jechuudha. Na ajaa'ibeetumaan dhugaa waaqa jechuudha. Wanta takka illee hin dubbanne. Wannuma takka iyyuu hin dubbanne jechuudha. Kanaaf maal si godhe obboleettii koo? Maaliif aqxaacaan ani jiru itti himte? Maaliif lakkoofsa bilbila kootii kenniteef? Maalas si baddale? Maalas si miidhe? Ammoo wanni si miidhe hin jiru bara. Ani wanni si miidhe tokko hin jiru. Garuu maalas si miidhe akkana gochuu dandeeche gooddanyaa ta'u. Waan hundumaaf iyyuu galatoomi ishii galatoomi waan hundumaaf iyyuu rakkoo hin qabu. Asteer wajjin illee maaliif Asteer wajjin illee akka mari'attanii kana gootan nan beeka. Asteer dhugaa waaqa jechuudha baay'ee na ajaa'ibde jechuudha. Mistira kee bamula odoo sitti madhee jiru rakkina keessa kiyya hunda odoo sitti madhee jiru maaliif kana hunda goota? Maaliif viidiyoon ani hojjechaa jiru sheer isaarratti gootan? Baay'ee ulfaataa miti. Garuu lamaaniyyuu rakkoo hin qabu. Ani durallee hoo ta'e namni kun saraatinyaa kooti na hojjechiise jedhee tanan isa beeka malee waan akkanaatiin turannuu jedhee hin beeku ture jechuudha. Garuu immoo isin deebisanii na jala garagaltanii kana gochuu keessan kan dura miidhamerra miidhaa lammataa natti fiddan jechuudha. Rakkoo hin qabu eebbifamu waa'ee homaa wanni hammeenyi wanni dubbadhu tokko hin jiru. Siniin jechuu jaalladha kun maatii waaqayyo hiriyyaan ofii akkana nama gooti. Hiriyyaan gizee ammaa keessa ofitti matan akkatti dafteetuma bakka yoo waan wayii bakka annu jette gaafa rakkina irra buute osuma si gattee si bira dabarti jechuudha. Hiriyoonni kiyya akkana na godhan jechuudha. Ani nama takka kadhachaa hin jiru. Isaan gaarummaa kootiif ta'uu danda'a. Bakka kophaa ishee daa'ima ishii kana guddifatu wajjin abbaa wajjin haa guddistullee jechuu dandeessu ta'a. Garuu immoo miidhaan irraan geessan jechuudha. Na miidhanii jechuudha. Silazaa akkasii waan hundumaaf iyyuu rakkoo hin qabu. Rakkoo hin qabu siniin jechuu jaaladha. Garuu mataan na dhukkube dhugaa. Maaliif jecha inni naaf dhiyeeches mataan na dhukkube jechuudha. Mataan baay'ee na dhukkube dhugaa ija kaleessatti mataan kee baay'ee na adoodee na dhukkubaa ta'u jira jechuudha. Waan hundumaaf iyyuu gaarummaadhaaf isiniin jechuu jaaladha. Kana na godha hiriyoonni koo isiniin jechuu jaaladha. Maatii waaqayyo qubna garii godhanii tanaan tanaan lawwaxame jechuudha. Albee tanaan lawwaxame daa'ima kee kanaan lawwaxattu fakkaata. Dhugaa. Ani gaafa inni dhufe funyaan irratti funyaan isaa irratti na amalee na qubna garii kootii miti jechuudha tun. Maaliidhaafan akaa itti akaawwadheetu hin jiraanne daa'ima kiyya nan guddifadha jechuudha. Garuu immoo hiriyoota koo baay'ee na ajaa'ibdan jechuudha. Galatoomaa ishee akkasii isiniin jedha. Haga viidiyoo biraatiin walitti deebitu turtii gaarii isiniif haa ta'u. Hiriyoonni kiyya akkana na godhan kunoo baay'ee ulfaatadha. Maaliif gizee ammaa namatti garaa keessan himattan namatti yoo dhiyaattan guyyaa tokko sin gatanii sin bira darbu jechuudha. Isiniin jechuu jaaladha. Haga viidiyoo biraatiin walitti deebinu turtii gaarii isiniif haa ta'u. Baay'ee isin jaaladha. Baay'ee isin kabaja. Waan hundumaaf iyyuu gaarummaadhaaf jedheetuma fudhadhee jira waan hundaa.